yoo isin garaa isin nyaatte please hundi keessa waan qabdan bira dhaabbadhaa qarqaara waan qarqaarsi kun ga'uttuyyuu amma waan qabdan keessattuu ijoolleen Dubaay keessa jirtan rakkoo qabu lafti fagoollee yoo ta'e kam isin kennitaniif kanarraa gaazii yeroo tokko ijoolleen makiinaan qabdii fuul goonee akka danda'ameen bakka danda'ametti deemnee isinirraa fuuna. Yes. Okay, video cufi abbi. Cufi video sana. Kuma cufin gaa cufi. Kanaaf kanuma adaraa keessan biraa dhaabbannu agargaaruuni gargaaraani. Ijoolleen shamarran keenyaa kanarraa waa baradhaa. Isinii galee? Amma keessa deebinee haasofnu dogongora uumame keessa deebinee haasofnu garuu warri dura waa dhagaa turtanii fi wajjii warri ija keessaniin amma waa argaa jirtanii kanarraa waa baradhaa barachuu qabdani. Zalleen mul'ataan jiru. Akkas doolaara 300 amiin doolaara 300 jedhee jira. Hedduu galatoom ulfaadha. Hedduu galatoom. Argiteetaan barreeffadha. Akkas sii kennaa yoo ilmaan. Amin abbaa warri gaashee siidha doolaara 300 fooloodhaa deebisiiti. Antanaan si erga kaashaappii Ameerikaa miti. Amin isan beekumu kan biraati. Kaashaappii maal taate meeddaa walii fi urjiini imanta hin finne bar kaashaappii intanaan dhufeera. Zeeliin dhufeera. Warri zeeliin dhufeera. Okay, dafa agargaaruun. Nasraallee jira kana jirta? Indubbatu ture ati si ka dubbachuu qabu sila. Okay, eenyuuni kun nan galchaa kuma lama kaniisaati Misgaanu. Kuno maxxansideetti kuno adda baasne. Maxxansideetti Rooziin jalaa fuudhaa maxxansaa isinis ijoollee sirriitti zeelii irratti nu galchaa kunooti. Roozii wallaggaa maxxansaatti wallahi. Kuno. Argaa hin jiran. Kan si dindida waan ta'eef nam lama wayinuu gargaara sirriitti barreessaati. Barreessaatiif Ameerikaa zeelii fudhaa. Roozii wallaggaa isinii maxxansaatti. Namni biraan nu maxxansaa. Bilisaa qarqaaruuni wama fedhees haa ta'u rakkattee itti har'a isiin dhugaa waaqaa kama argaa turtanii karaa irra asfaaltii gubbaa fuudhanii galanii yaa ijoollee Oromoo bira dhaabbadhaan bilisaa haa galtu. Shaasheen illee maxxansiteetti kuno. Bubee akkaawuntii Itoophiyaa maamaa hin maxxansinere. Roomaan. Kuma shanii Salmaan Baale. Kan Salmaanii kana barreeffadhaan. Ofiimoo abbaa zeelii kana dubbisi. Roomaan. Abbaa zeelii kana lakkoofsa kanaan dubbisi. Meeti. Okay, zallee amiin tukkee kan jedhu kana? Kaashaappii malee danuu jettanu qo'ee al tokko. Warri kaashaappii hin qabnu malee zeelii hin qabdan jettanu hiriyaa keessan kaashaappii qabutti ergaati zeeliidhaan immoo akkaawuntii kanarratti akka inni galchu nu godha. Kuno zallee amiin tukkee kan jedhu Roozii Wallaggaa ergaa barreessaa jirti. Kiyyaa nu dhiisi kiyyaa ijoollee itayya maa booddee kana dhuftee ati dhiisi hin beekani maa dura dubbatteetti maa hin beekanii amma qarqaarsarra jirra gaafiin gaafii kun waan gaafatamu qabu kallattiidhaanii biyya galuu barbaadu hin beekan maatii sibboo. Salmaan Baale 50 ka'eessa ka Suudii 50 jechuun okay. Salmaan Baale 50 Itoophiyaa nan galcha jedheera. Salmaan keessaa na dubbisi. Akkaawuntii yeroo dhufe siifan kenna sabtii akka yaadadhu jechuudha. Salmaan dhuguma moo? Salmaan akkaawuntii kan kee kuni garuu? Qoosaa dhiisa please. Ijoollee Oromoo qoosaa dhiisa gargaara. Ijoollee Oromoo nama hin beektan yeroo tokko nama dubartii haraashitti qoosee dubartiin haraashin maal akka taate biyyatti ni beektanii waan isin fixuu dandeettu ni beektanii mucayyoon tunaan osoo biyya taate dubartii deetti dhabdutu waamamtu haraashii dhabdee waamamtu kanaaf rabbi sodaadha waan hin taane warri barreessitan isinitti waan haqaa qofa nu barreessa.
Salmaan Baalee 50,000 Itoophiyaa isiniif galcha. Akkaawuntii siifan kenna keessaa lakkoofsa kennaa kenniti. Akkaawuntii tabxiin sii kenna. Borbansiisee maatii si. Zalliin barraa jedhu kun asirratti namni ishee qarqaaruu barbaadan. Akkaawuntiin barraa olidaa jira okay. Akkaawuntii biyya keessaa boru sinii maxxansan yookiin Roomaan ati immoo kaashaappii jette. Kaashaappii zeelii namaa irratti nama beektu irratti ergiiti. Inni immoo zeelii asiif dabarsuu hin danda'amu akkan Roomaan. Abdii Eliyaas Riyaala 200. yoo tana laalaatuma jittaatillee yoo jiraatte yaada dhiyeeffachuu dandeessa. Kaala gattee biraa deemte kun. Warri nuun gala jettan Roomaan ijoolleen bulolee irra deddeebine isinitti himu tokko yoo dhuftan hin danda'amu. Yaa'u mucayyoo maatii shoo eegatti argitan tana jechuudha. Tiktaakiin kan isiiti miti namatu alaa fuudhee fidee ijoollee Oromootu ilma garaa kaa'ee ergasiin ilmi garaa taa'een booda gatee biraa deeme. Amma daa'iman qabdii daa'ima kichuu takka qabdii. So namni qarqaaruu barbaadan rabbiif jecha namni jazaa rabbi irraa barbaadan namarraa osoo hin barbaanne liqiidhaan isin kennatan tun rabbi biratti boru galmee gudduratti isin eedi waan ta'eef warri Dubaay keessattuu amma hatantamaan akka qabdaniif warri biyya biroo immoo saftii galgalatti proogiraama qabanii jiranii innaa warri Dubaay keessa jirtan Imaraat keessa jirtan hundi keessanuu waan qabdaniin bira dhaabbadhaa jechaa jirra. Izaddiin birri 4,000 Itoophiyaa jechaa jira. Okay, kiyyaa ijoollee Itayyaa Itoophiyaa birrii 5,000 jechaa jira. Akkaawuntii isin galmee isaati akkaawuntii rakkoon hin jiru. Isin beeksifama irra deebiin illee guyyaa qidaamee natti fakkaata galgala keessaa Itoophiyaa kunuuti marma kana dhuftan. Giiftii shaashee akkasii jedheen dhiirri diina dubartootaa ta'uu hubanneerraa jette laala akkasii miti. Nu diina keessanii miti. Hin sobanii kun warra durii Islaama lama qabanii beekaa sadi beekaa akkanatti ijoollee akka namni qabiroon qabanneef ijoollee sobanii. Sanbata xinnaa yookaan qidaamee kunuuti galgala keessa sa'aatii 3 Itoophiyaa akkanumatti deebanii gargaaranii abbaa abdii jira mubaarak jira orogiif banneerra qoy maatii shoo banneerra isa ilibsinaati kun maal jetti tokko immoo jalaa fuute hayaat arbaa goggo maal jetti giiftii shaashee jette andaafeedhaan lafarraa fixuudha laa duulli dhiirarratti oofamaa jiru kuni sirrii miti waan nu malee miti. Waan akkasii dhiisaa piliis shamarran keenya miira keessaa ba'a. Gagaraa isin kaa'ullee yoo ta'e numatti taa'ee isin iyyaa jira. Akkaawuntii biyyaa ganaa isinii maxxanfama. Isin galmeessaa garuu kan warra zallee fayyadamtanii roozii wallaggaa isinii barreessaa jirti. Roozii wallaggaa zallee isinii barreessaa jirti. Isin rakkatallee akkuma argitan kana amma dhiira fittanii maalitti hafuu heddan? Indee haala hin jabaata dubbiin kuni. Neeti lakkoofsi biraa hafeera roozii wallaggaa. Okay, amma barreessiteetti argeera. Imaaraatiin keessa aleen hin jirti. Imaaraatiin jirti. Markaaniyaa jirti. Aleen jirti. Rabbi isin haa kennu niyyadhaa ijoollee. Niyyadhaa keessattuu warri imaaraat keessa jirtan warri kun sabtillee kennuu hin dandeettanii bira dhaabbadhaa. Dhiirri Oromoo ayi. Itti dhiyaatiin akkas taanaan. Mubeellee numatti tooyataa. Oduu akkas taatanii gaarii ture. Akkas taatanii diina keenya maal keenya waliin ittiin dhiyaatina. Nutti hin dhiyaatina. Koppiliinki godhame koppiliinki godhame. Koppiliinki godha. Dafa warri niyyatame please niyyadhaame niyyadhaa. Niyyadhaa please dafaati.
Koppiliin godha sa'aatii dheeraa turre waan ta'eef koppiliin godhame 20 galcha 18 hanga geessaniittani yeroo takka hundi keessa koppiliin godha. Qarshii godhanii dhokatee. Wanti isin barreessan baay'ee nama ajaa'iba garii. Dafaa gargaaruun mucayyoo miskiina kana please. Finna wajjin rakkataa jirti ammallee nama harka jirti kun argaa jettanii warri dura argitani warri hin argine ammoo obboleettiin teenya takka Dubaay keessatti abbaa warraa finna wajjin gatee biraa deemeetiin jira finna wajjin rakkachuu jirti gara biyyaa galuu barbaadde amma daa'ima fudhatteetti. Kanaafi haa qarqaarruu gara biyyaa haa galtuuf. Ila follow mi warri jettan as jalatti follow kunooti follow barbaaddan oroo gifteer manni maashina asii isinii jira follow godhadhaa. Isinii gale sa'aatiin laayivii seene koottaa. Akkas ganamaaf walgala dalagaa jira waan isarraa hafte ana biraallee argachuu inni kun kanuma follow godhadhaatii sa'aatii follow koottaa yeroo an laayivii seenu. YouTube guddifachuu barbaadan koottaa amma sa'aatii qarqaasaarra jira follow mi san dhiisa. Zallee Amiin Tukee kan jiru maxxansaatti Roozii Wallaggaa galatoomi. Share godhaame share godhaa. Koppilinkii itti roobsaame koppilinkii godhaa hundi keessan bakka takka koppilinkii godhaame 20 galu koppilinkii 18 baataniittu akkaawunti adabbii qabasaniif hin jedhe. Koppilinkii godhaa as deebitanii barreeffattu. Koppilinkii godhaa. Namni 400 koppilinkii. Waan yedda ijoollee koppilinkii godhaa waan yedda. Komantii dhiisa afaaniin osoo nu abaartan gara keenya siitanii kana nu dhageenyu. Koppilinkii 20 namni tokko dhuunfattime. Waliin sobnu. 20 qofa. 20 dhuunfat tokko jedhaa galmeeffadhaafuma lakkaadha 20 koppilinkii godha namni akka dhufu godha. Rabbi sinaa ajjeesu. Abbaabni tafareestu mee geette mee dubbadhu ijoolletti illee miti. Ijoollee nama 22 irra geenne ammallee ka isinii yatta yookaan dhibba takka lama. Nama 22 barreesseetiin jira. Hayi isinii yattanii fi baay'ina namallee wal madaaluu dhabuu akka kennu jechuudha. Namni niyyata kun hundi hin kennu kanaaf hadaraa ijoollee teenya lakkisaa faata dhan teenya isin arjaadhami isin maali? Isin arjaadhamiti isin beenu hunda keessanuu garaan jabaata.